Kun tafsiira Qur'aanaa Suuraa Baqaraa aayata 87 irraa hanga 92ti. Acuudhu billaahi min ashayxaani irrajiim. ولقد آتينا موسى الكتاب، dhugaa kenninee jirra Muusadhaaf kitaaba yookiin ammoo Tawraatiin kennineefii jirra. وقفينا من بعده، isa boodas hordofsiifnee jirra، بالرسل، rusultoota wal duraa duuban erguudhaan. وآتينا عيسى ابن مريم البينات، Ciisaa binu Maryamiif kenninee jirra، البينات، mucjizaalee ifa galtuu taate، كإحياء الموتى، kan akka du'aa jiraachisuu، وإبراء الأكمه، nama ballaa fayyisuu، والأبرص، nama dhukkuba soomii qabu yookiin ammoo dhukkuba gogaa qabu fayyisuu, kan kana fakkaatan isaaf kenninee jirra. وأيدناه بروح القدس، Ciisaa kana jabeessinee jirraa، بالروح المقدسة، ruuxii qulqulluu taateen, inni Jibriili، يسير معه حيث سار، karama inni deeme hunda ka wajjin deemu Jibriiliin kun. أفكلما جاءكم رسول بما لا تهوى أنفسكم، yeroma ergamaan isinitti dhufe hunda waan lubbuun teessan hin feeneen، استكبرتم، haqa san irraa boontanii jala deemuu diddanii. Gaafinasi للتوبيخ، xixuudhaaf hin gaafata Rabbiin. ففريقا كذبتم، garii nabiyyoota irraa tahe kan akka Ciisaa faa kijibsiiftanii، وفريقا تقتلون، garii nabiyyoota irraa tahe immoo kan akka Zakariyaa fi kan akka Yaxyaa faa ajjeeftanii. وقالوا، yeroo nabiyyichi gara haqaatti isaan yaamu istihzaa'aaf nabiyyiidhaan maal jedhanii؟ قلوبنا غلف، qalbiin teenna cufamtuudha, waan ati jettu kana hin haffazduu jedhan. بل لعنهم الله، akka isaan jedhan sanii miti, qalbii wahiituu hin cufamne, Rabbitu rahmata irraa isaan fageessee qalbiin isaanii haqa fudhatuu didde. بكفرهم، sababa kufriin qalbii isaanii keessa jirtuuf jechuudha. فقليلا ما يؤمنون، iimaanni isaanii baay'ee xiqqaadha. Maan asii zaa'idaadha، لتأكيد القلة، xiqqeenna iimaan isaanii san jabeessuudhaaf dhufte. ولما جاءهم كتاب من عند الله، yogguma kitaabni Rabbiin biraa tahe, inni suni Qur'aana, isaanitti dhufe، مصدق لما معهم، haala dhugoomsaa ta'een Tawraatii isaan harka jiru san، وكانوا من قبل، otoo nabiyyanaa Muhammad hin ergaminiin duratti، يستفتحون، isaan tumsa ka barbaadan tahanii turan. اللهم انصرنا عليهم بالنبي المبعوث آخر الزمان jedhan. Yaa Rabbi, ummata kaafiraa kanarratti nuuf tumsi, nabiyyii aakhira zamaaniin ergamu saniin nuuf tumsi jedhanii otoo Nabi Muhammad hin ergaminiin duratti kanaan tumsa ka barbaadan tahanii turan. Garuu فلما جاءهم ما عرفوا، yogguma wanni isaan Tawraatiin keessatti beekan sun isaanitti dhufe, sun maali? Nabi Muhammad ergamuudha. Nabi Muhammad ergamee jennaani كفروا به، itti kafaran، جحودا، waan beekan mormuudhaaf jecha, akkuma san خوفا على الرياسة، hangoo ufii tiifatuudhaaf jecha, nabiyyiin kun maaliif nurraa hin ergamin jechuudhaaf itti amanuu didanii kafaran. فلعنة الله على الكافرين، abaarsi Rabbii nama nabiyyootatti kafare hundarratti haa jiraatu jedhee Rabbiin abaare. Kanarraa wanti hubatamu اليهود أكثر الناس حسدا، yahudan irra caalaa nama waa hassaduuti. Nabiyyiin suni maaliif yahudaa irraa tahuu dhabe jechaadhaaf hassadanii itti amanuu didan. Akkuma san yahudan من عادتهم، aadaa isaanii irraa ahdii diiguudhaan beekaman. بئس ما اشتروا به أنفسهم، waa hammaate, waa fokkate wanni isaan lubbuu isaaniitiif jijjiiran suni، أن يكفروا بما أنزل الله، waan Rabbi buuse san itti kafaruun waa hammaate. Waan Rabbiin buuse san bakka silaa itti amananii sawaaba guddaa argatan itti kafaranii sawaaba san dhabuun waa hammaate. Maaliif itti kafaran? بغيا أن ينزل الله من فضله على من يشاء من عباده، بغيا، waanyuudhaaf jecha, wahyii Rabbiin buuse kana gabroota ufii irraa abbaa fedhetti kan buuse kana waanyuudhaaf jecha, maaliif nama yahudaa irraa tahe irratti hin buusin jedhanii. فباءوا بغضب على غضب، egaa ummanni yahudaa kun dallansuu dallansurraan argatan. وللكافرين عذاب مهين، kaafirtootaaf cadaaba xiqqeessaa tahetu jira jechuudha. وإذا قيل لهم، yoo isaaniin jedhan. Jedhame, aaminuu bimaa anzala Allaahu, waan Rabbiin buuse Qur'aana kanatti amanaa yoo isaaniin jedhame, qaaluu ni jedhan, nu'minu bimaa unzila calaynaa, waan nurratti buufame Tawraatitti amannaa jedhan. Wayakfuruuna bimaa waraa'ahu, haala ka kafaran tahaniin waan Tawraatiin booda dhufe hundatti. Wahuwa alhaqqu, wanni Tawraatiin booda dhufe Qur'aanni kuni haala haqa ta'een, musaddiqan limaa ma'ahum, Tawraatii isaan harka jiru san ka dhugo'oomsaa ta'e. Qul, jedhi yaa Muhammad, Falima taqtuluuna anbiyaa Allaahi, nabiyyoota Rabbii kan akka Zakariyaa, kan akka Yahyaa maaliif ajjeeftan ree? Min qablu, kana dura, in kuntum mu'miniin, yoo dhugaan Tawraatittuu ka amantan taatan, Tawraatii kanatti isin ajajaa maaliif ajjeeftan ree? Jedhiin.